Ashama akkam jirtan nagaa keessanii har'aan kan waliin ilaallu anthropology da chapter 1 waliin ilaalla. Chapter 1 kan waliin ilaallu ta'a. Innis introducing anthropology and its subject matter kan jedhu. Takka definition, scope and subject matter of anthropology. Concept in anthropology kan jedhu ilaalle. Etymology achi jedhu compound two Greek word irraa dhufe. Innis anthropos and logos achi jedhu jechuun anthropology jechuun ethnology jechuun saayinsii waa'ee qoqqoodamiinsa takka immoo bu'uura jechii tokko kam eessarraa dhufe jedhee kan qoratudha. Inni ammoo anthropology jechuun akka qorannoo kanaatti jechuun etymology anthropos and logos jecha Greek lamaan karaa kan dhufe. Anthropos jechuun human being dhala namaa yookaan mankindidha. Inni ammoo logos reason yookaan study yookaan saayinsii yookaan qorannoo jechuun waa'ee anthropology irratti kan qoratudha logos kan jedhamu. Therefore reason about human beings jechuun anthropology or study yookaan kan qoratu yookaan saayinsii waa'ee maalii humankind or humanity kan qoratu jechuun anthropology jechuun reason about what human or study or science that study of what humankind or humanity da jechuun salphumatti. Unlike other discipline, anthropology study of people waa'ee uummataa kan qoratuu fi and their origin jechuun akkaataa dhufiinsa isaa dhala isaanii yookaan hidda isaanii jechuun fuudhii isaanii bakka isaan irraa dhufan kan qoratu and their development ammallee akkaataa guddina isaaniitiif contemporary variation jechuun ammallee qoqqoodamiinsa akkaataa isaan bakka garaagaraatti jiraatan kan qoratu wherever and whenever they have been found jechuun bakka fadhanillee yookaan isaan jiraatan taate kan qoratu maal jennaani anthropology jennaan jechuun. Man has two important characteristics. Amaloota lama qaba barbaachisaa jechuudha. Tokkoffaan biological, lammaffaan kan itti aanu maali cultural which inseparable element jechuudha. Elementoota addaan hin baane jechuudha. Isaan lamaan kun biologically fi culturally kun jechuudha. It is what deducted to be comprehensive study of human as a group. Akkamii qoratan dhala namaa maal as a group akka groupiitti kan qoratu jechuudha. Anthropology is science. Anthropology is science. Science dhala anthropology jechuun akka saayinsii ta'u. Anthropology maal qorata yoonne akka saayinsii maal qorata kan jenne investigate godhala. Ni qorata strategy of living akkaataa dhalli namaatti jiraatu that are learned and shared by people as member of human social groups la. Strategy for living that are learned kan baratame akkasuma shared qoqqooduu by what people ummataan jechuun as a member of human social group jechuun social groupii dhala namaa keessatti jechuun examine ammallee examine kan godhachuun investigate jechuun karaa biraatiin characteristics that human being share as a member of one space la one space isa kan bana homo sapiens jechuun dhala namaa warra as dhiyoo kana jechuun. And the diverse ways that people living in different environment akkaataa dhalli namaa diverse jechuun garagara baay'ee hedduu gaayii baay'ee diverse jechuun karaalee garagaraatiin that people kan uummanni isaa live in different environment garagaraa jechuun diversity qaba dhalli namaa kan diverse jechuun asii bakka hedduu faca'anii argamu jechuun different environment keessa jechuun kanallee kan qoratu anthropology akkamitti bifa saayinsiitiin jechuun. Bifa saayinsiitiin jechuun ammallee analyze that product of social groups ammallee akka productii akka maal ilaalan society akka social groupiitti as what material object or material object kan jennuun akka material culture fa non material creation warra jennuun religion, belief, social value, institution, practice
amma wantoota social material culture warreen uffata faayoo waan nyaataan itti bilcheeffatan jechuun wantoota harkaan qaqqabatamu jechuun culture aadaa isaaniiti yookaan waan harkaan hin qaqqabatamne takka hafuurumaa wooma yaadaan itti amanan fakkeenya amantii fa'aa hundeessa social value aadaa safuu isaanii institution jechuun jaarmiyaa fi practice akkaataa isaan itti practice waan takka godhan kana maal jennaan nam material culture jennaan material culture closive fudhachuu dandeessan stone wantoota garaagaraa fudhachuu dandeessan jechuun try to achieve and understanding culture and society and humanity la culture aadaa hawaasummaa fi namummaa suruwaat detailii study jechuun bifa baay'ee detailii ifa keessa bu'uudhaan kan qoratuu fi in community life jechuun akkaataa hawaasa jireenya hawaasa ammallee supplemented by comparison jechuun akkamitti qoratanii by comparison jechuun waliin dorgommisa takka ammoo wal bira qabee kan qoratu jechuun anthropology ultimate goal jechuun kaayyoon isaa inni guddaan maali development of integrated picture of mankind jechuun kaayyoon guddaan anthropology ultimate goal isaa maali develop godhu guddisu integrated picture jechuun walitti hidhama picture walitti wal qabataa tokko baat on what of humankind dhala namaa irratti kan qoratu jechuudha. Kaayyoon isaa guddaan tokko jechuudha. Anthropology primary offer two kind of insight illee lama baay'ee in two kind insight irratti baay'ee focus godhee kan qoratu jechuudha. Inni tokkoffaan maal produce what knowledge about what actual biological and cultural variation in world. Inni lammaffaa ta'u offer maal nu offer nu godha method tooftaa fi theoretical perspective jechuun akkaataa qorannoo theoriitiin jechuun enable kan nu dandeessisu that what practitioner to explore and compensate understand and solve their varied exploration of human condition. Waan wantoota lamaan kana irratti baay'ee primary offer nu godha jechuudha. Anthropology baay'ee irratti xiyyeeffate wantoota lamaan kan insight kana irratti nu wanta inni tokkoffaan produce knowledge beekumsa waa'ee kanarratti akka nuti qabaannu produce nu godha jechuudha. About what actual biological and cultural variation in the world. Biological dhala namaa irratti baana baay'ee akkaataa dhalli namaa uumamuu fi cultural aadaa variation qoqqoodamiinsa in the world akka addunyaa keessatti jiraatan waa'ee kanarra produce akka nuti goonu nu gargaara jechuudha. Knowledge akka nuti irraa argannu. Inni lammaffaan tooftaa fi theoretical perspective tooftaa systematically yookaan bifa theoriitiin isa kan nu dandeessu practitioner to explore jechuun practiceidhaan jechuu bifa dhugaa waan qabatama danda'u explore akka nuti qorannuu fi compare akka nuti understand wal cinaa qabnuu fi understand akka nuti hubannuu fi solve akka nuti furru human condition expression condition bakka garaagaraa jiru kana saniif nu gargaara jechuudha. Anthropology jechuudha. Historical development of anthropology waliin ilaalle jechuudha. Anthropology jechuun it is anthropology fairly recent discipline jechuun discipline akka disciplineetti kan dhufe jechuun akka field of dandeenya kan dhufe recently yeroo dhiyoodha jechuun anthropology jechuun as important what foreigners of what historiography akka historiography geography travel writing philosophy and jurisprudence of earlier time biyo akka isaaniitti jechuun irlar warra kaniif duriitiin dhufne sun ta'in kan zamana kana jechuun recently discipline ta'e kan dhufe jechuun duraan anthropology isaan tokko historiography geography travel writing kana fa'aa keessa qorataman laalamaa ture malee akka fiildiitiif danda'ee waan dhufe hin qabu jechuun waan of danda'e akkasii joon ta'echaa ture turre jechuun kanaaf anthropology jechuun as dhiyoodha jechuun kan akka discipline ta'u kan dhufuu danda'e jechuun considered as what a science of humanity. Anthropology akkamitti beekama akkamitti hubatama akkamitti fudhatama ture science of what humanity waa'ee saayinsii waa'ee dhala namaati jechuun originated there are four akkamitti origin eessa jalqabame kan jedhu in 3 or 4 western country biyyoota 3 yookaan biyyoota 4 kanneen lixaa keessatti eegalamee ture jechuudha. Fakkeenyaaf tokko Faransaay kanneen akka British USA kanneen akka German biyyoota kana keessatti eegana jechuun qorannoodhaaf jechuun anthropologiin hojiirra oolaa dhufe jechuun until second world war hanga jaarraa hanga waraana addunyaa lammaffaatti jechuun German hanga waraana addunyaa lammaffaatti qoratamaa ture isaan biratti fudhatamee hojiirra oolaa ture jechuun sababa qaba isaan kun jechuun wannoonni biyyoonni kanaa kun hojiirratti ooleef kan waliin ilaalu ta'a. Historically
speaking this is European discipline. Akkaataa yeroo san European discipline jedha ture jechuudha anthropology has its root in what? Root is the works and the idea of great ashantila. Root jala. Eessarraa dhufe yeroo sanitti akkamiin ilaalamaa ture? Root in the works. Root in the works hojiilee jalqaba bu'uuraa jechuudha and the idea of great ashanti. Yaada yookaan yaada great ashanti jechuun great ashanti and the medieval Greek. Yaada and the great ashanti and what? Medieval. Ashanti kan durii fi medieval bara jiddu galeessaa in Greek faa, Roomaa faa, Hebrew philosopher and social thinkers. Root isaanii ture jechuudha anthropology isaan faadhaatu yeroo sanitti jechuudha osoo jechuudha gaafa inni itti jalqabamu as keessatti biyyoota akka Faransaay, German, British, USA biyyoota akka state of German kana fa'aa keessatti isaan faatutu jechuudha akka European discipline ilaalaa turan. Rootiin isaa eessa ture jechuudha Ashanti medieval Greek fa'aa Rome ammallee jechuudha Hebrew warra philosopheroota isaanii kanaa fi akkamiin ilaalaa ture yeroo san as a social thinker. Warra jechuun yaaddoota hawaasaa kan jedhe warra jedhamee beekamu san isaan biratti baay'ee beekamaa ture jechuudha bara durii keessa jechuudha bara durii keessa jechuudha aswaat academic discipline akka moogin academic disciplineetti kan anthropology dhufu eegale kana barjaarraa 19ffaa keessa gaafa kam electromantii keessa jechuudha maal gaafa intellectual explorer faa jira gaafa lalamaa ni history keessatti ni qootanii jeetan adda addaa jechuun wanni kun electromantiin kun baay'ee ni jira waan ta'eef jaarraa 19ffaa keessa jechuudha academic discipline irratti kan dhufu eegale jechuudha in the late of wala jalqaba jechuun jaarraa 18 bara 1870 anthropology was beginning what emerge as what as a profession. Akka professionii tokkotti anthropology kaniif dhufe bara meeqa bara 18 bara 1870 keessa ture jechuudha anthropology jechuudha akka professioniitti dhufuun isaati eega dhufuun isaa jechuudha major impetus for the growth impetus for the growth was exploration of western colonial power. Maaliif bara kana keessa baay'ee jechuudha akka inni as a profession dhufu isaatiif gargaare tokkoffaa reason input isaa maal ture jechuudha expansion babal'ifannaa western colonial power biyyoonni lixaa kun jechuudha koloniidhaaf babal'ifannaa gaafa eegalanii fi and consequent of desire to better understanding people living under colonial domination. Maaliif yeroo sanitti akka profession dhufu eegale bara san keessatti biyyoonni lixaa kun expansion gaggeessaa turan koloniidhaaf jechuudha biyyoota akka Afrikaa indaalsoo Latin America biyyoota kana keessa kolonii ture jechuudha. Maaliif akka anthropology yeroo san barbaade bitter to desire to bitter hawwiin isaanii maal beeku understand hawaasa hubachuu akkaataa people living jechuun under colonial domination koloniyaa isan jalatti uummanni san akkamii jiraataa ture akkamii jiraata kan jedhu waa'ee hawaasa koloneeffachuu deemanii san qorachuudhaa fi itti fayyadamaa turan jechuudha anthropology yeroo san. Anthropology yeroo san waa itti fayyadamaa turan jechuudha. Early anthropologists mainly study what small community yeroo duru jechuudha anthropologistoonni gizee qorachaa turan jechuudha hawaasa akkamii qorachaa turan small hawaasa baay'ee community hawaasa baay'ee xiqqaa ta'e in what in technologically simple society biyyoota kanneen akka technologyidhaan illee baay'ee duubatti hafuu takkaama waan xixiqqoo qofa irratti gagaxaanaa ta'an traditional fi non industrialized warra ta'an warra traditionally technologyidhaan illee duubatti hafuu warra ta'an bifa aadaatii technology fayyadamaa turanii fi warra industrialized hin ta'in hawaasa san irratti qorannaa geessaa turan jechuudha. Gaafa bara jechuun expansionii takka ammoo bara anthropology jalqaba argamu san jechuudha hawaasa akkamii irratti qorannaa godhaa turan small community fi amma warra practice traditional yookaan non industrialized ta'an hawaasa irratti xiyyeeffatanii qorachaa turanii jechuudha anthropologistoonni isaan focus godhan. But akammo Ethiopiaatti akka professional anthropologists have been study culture and society kan qorachaa turan study waade qorachuu culture aadaa fi society hawaasa more intensive travel only since what bara 1950 booda jechuudha bara 1950 booda akka Itoophiyaatti akka professionii tokko dhufee anthropology society dhaa fi culture kan qorachuu eegale bara meeqa booda 1950
1950 after 1950 or late of 1950 keessa turan jechuudha. Always since waan jesan dura akkasi qorachaan turre jechuudha. Waa'ee sanii qorachaan turre jechuudha anthropology. Amma akka Itoophiyaa professional anthropologist kan ta'e kan bara 1950 booda jechuudha. Kan inni study culture and society waa'ee hawaasaatii fi waa'ee aadaa hawaasaa qorachuu kan eegale bara 1950 booda jechuudha akka Itoophiyaatti jechuudha. Scope and subject matter of anthropology kan laallu ta'a. The boundaries or depths of anthropology is immense. La cover in the what balla baay'ee balla anthropology jechuudha. Breze balla deeps jechuun keessa qacollatti kan bu'ee anthropology waa'ee hedduu qo'ata jechuudha. Fakkeenyaaf maal godhata yeroo baay'ee maal fa'aa godhata cover maal godha past ni godhata present ni godhata waan future illee jechuudha. Waan darbe illee ni godhata waan ammaatillee waan future illee keessatti illee raaguu danda'a jechuudha. Dhalli namaa akkas ta'uu danda'a wanni kana akkana ta'uu mala jedhee raaguu danda'a. Paastii keessa akkas ture pirezentii dhalli namaa kana jiraachaa ture jedhee anthropologiin cover godhuu danda'a jechuudha. Cover all of aspects of human way of life experience cover godhuu danda'a. Fakkeenya dhalli namaa jechuun muuxannoo dhala namaa jechuun kaniif jechuun ni jireenya isaa keessa gonfachaa dhufe inni existence ammallee harkannoo isaanii as living in social group as human living in social group social akkamitti hawaasa keessatti bifa social groupiitiin jiraachaa ture experience inni qabuu fi life experience isaa maali kan jedhu existence isaa maali kan jedhu ni qorataa jechuudha akka human wayiitti jechuudha anthropology jechuudha. Anthropology study as what humanity la with what it is all aspects of existence all aspects akkaataa inni itti argamu hunduma waliin jechuudha. And it is all means of difference in diversity and similarity garaagarummaa isaaniitii fi wal fakkeenya community fi community jidduu jiru jechuudha. Community as jiruu fi community Afrikaa jiruu fi community bakka biraa jiru jechuudha. Ammallee similarity isaaniitiif kana jechuudha waa'ee dhala namaa akkaataa dhala namaa guutuutti kan qoratu jechuudha anthropology jechuudha. Anthropology jechuudha crucial part of anthropological project crucial point of anthropological project consists maal of keessaa qabata in what conceptualizing and what understand akka bifa concept in understand the go to be similarity jidduu what social system and human relationship la sochii hawaasummaa social system jechuun sochii hawaasummaa fi sistema isaanii sanii fi human relationship jechuun dhalli namaa hariiroo dhala namaa jidduu kan qoratu jechuudha. Anthropology jechuudha projectiin isaa guddaan jechuudha. Try to understand both what connection within society and connection between society connection within society and connection between society akkaataa walitti hidhamiinsa hawaasaatii fi wal jidduu walitti fufiinsa takaamoo connectionii walitti hidhamiinsa between what jidduu society hawaasa tokkootii fi jidduu hawaasa tokkoo jidduu kan qoratu jechuudha. Understand try to both what within and between hawaasa tokkoo kan qoratu maali anthropology dha jechuudha. Xiyyeeffannaan isaa guddoon ta'u anthropology what study for what understanding biological and cultural origin and evolutionary development in what space la story for what understanding biological under biological jechuudha akka bifa jiiniitiin baanasitti bifa jiiniitiin takaamoo akkaataa dhalli namaa akkamitti akka dhufe jechuu fi cultural origin jechuun akkamitti bifa aadaa culturaalii qonna isaa akkaataa uffannaa isaanii akkaataa nyaata isaanii jechuu kana kan qoratuu fi evolutionary development akkamitti species jechuu akkamitti evolution isaanii kun jechuu dhalli namaa kun guddinni isaanii akkamitti akka dhufe kan qoratu jechuu evolution gradual process jechuu akka gradual process development of species jechuu dhalli sanyii dhala namaa akkamitti akka dhufe waa'ee kanaatillee keessa gabbee bifa strip and itiin kan qoratu jechuu anthropology jechuu and concerned with all humans both past and present la both what past and present what concerned anthropology and their behavior pattern akkaataa amala isaanii through system bifa systematic and material possession jechuun kan waan tokko material possession jechuun akkaataa qabeenya material isaanii waan isaan keessa maal akka fayyadamaa turan maal akka hojjechaa turan waa'ee kana irratti jechuun through system fi behavior illee pattern behavior isaaniitillee concern godhee kan qoratu jechuu gaafa yeroo darbee ammallee jechuu anthropology jechuu ayye
and in the broader senses anthropology I mean kaayyoon isaa guddaan ta'u describe what is the means to be human. What is the means to be human? What it means to be human? Maal jechuu dhala namaa jechuun maal jechuu kan jedhu baay'ee aayimii isaa ture jechuun kaayyoo isaa ture jechuun anthropology jechuun broader sense jechuun baay'ee keessa gabbu'ee sensi akka erga interpret akka immoo turgumii jechuun hiikaa kan qabaatuuf jechuun describe gochuuf carraa what it means dhala namaa it means to be human dhala namaa jechuuf dhala namaa maali kan jedhu irratti kan qoratuu fi kaayyoo isaa aayimii isaatii jechuu anthropology jechuu subfield of anthropology has conceptualized four major fieldilee afuriif jalaa qaba jechuu anthropology jechuu fiildi akka subfiildii jechuu anthropology inni tokkoffaan physical yookaan biological anthropology unlike comparative biologist